Akkam jirtu maatii daawaa saayinsii warroonni chaanalii kanaaf haaraa taatan sabskraayibii sheer laayik gochuudhaan jalqabnu. Kan har'a kana wajjin ilaallu exersaayisii 4.1dha. Garuma gaaffii wajjin deemnee jalqabna. Gaaffii tokko kana kan jedhu where does the energy released during chemical reaction comes from? Gaafa chemical reaction tokko gaggeeffamu gaafa riliizii ta'u eessaa dhufaa enerjichi? Eessaa ba'ee dhufaa jedha. Kan inni irraa dhufu walumaa galatti gaafa boondiin tokko birookenii ta'u maaltu ta'a? Absorb godha jechuudha enerjii. Gaafa formeeshinii isaatii immoo gaafa foormii ta'u immoo riliiziidha jechuudha. So kan inni kun immoo kan inni gaafate isa riliizii ta'e nu gaafate eessaa dhufaa inni nuun jedhe. Salphaamatti eessaa dhufaa? Gaafa boondiin garaagaraa foormii ta'udha jechuudha. Gaaffii lammaffaa how is the energy that you get from food stored in your body? How is it supplied to the cellular process in your body when needed? Kan inni gaafate gaaffiin kuni qaama kee keessatti gaafati nyaata garaagaraa soorattu akkamitti stoorii ta'a? Bifa kamiin immoo sappilaayii ta'a qaama keetii fi gaafa cellular processii adeemsi nyaata inni bullaa'u adeemsa chemical reaction kumaatama tiriliyoona baay'eetu qaama keenya keessatti gaggeeffama waan ta'eef enerjiin gaafa sana akkamitti sappilaayii ta'a fi akkaataa inni itti sappilaayii ta'uu fi jalqabaa bifoota molaakiilii garaagaraatiin stoorii ta'u. Fakkeenyaaf molaakiiloota gaafa jennu fakkeenyaaf kanneen akka pirootiinii, faatii garaagaraa, gilkoosii garaagaraa, kaarboohayidireetii jechuudha. Gilkoosii garaagaraatiin stoorii ta'uu danda'a jechuudha. Inni stoorii ta'e kun immoo maaliif bifa kamiini? Walumaa galatti inni stoorii ta'e kun gaafa bifa gilaayikoojiniitiin jechuudha. Bifa gilaayikoojiniitiin illee stoorii ta'uu danda'a. Walumaa galatti bifa moolekulaata garaagaraa. Moolekuloonni kun immoo bifa gilaayikoojiniitiin stoorii ta'u. Akkaataan itti cellular processiidhaa fi sappilaayii ta'u immoo jalqabaa gilukoosii fa'aa warri nuyi jenne suni gilkoosii fa'aanii liipeesiin fa'aa kuni adeemsa tokko gaggeessu. Fakkeenyaaf gilkoosiin bireekdaawunii ta'a. Adeemsa maaliitiin? Gilaayikoosiisiidhaan. Adeemsa gilaayikoosiisiitiin bireekdaawunii ta'a. Liipeesiin kun immoo liipooliisiisiidhaan erga bireekdaawunii ta'anii booddee absorbeeshiniin gaggeeffama. Gaafa absorbeeshiniin gaggeeffamu kana warroonni kun riliizii ta'u. Gaafa riliizii ta'anii ATP'tti fayyadamu jechuudha. ATP kan nuyi jennu adeenoosiin tiyoofosfeetiidhaan riliizii ta'uu jechuudha. Salphaamatti gaafa barbaachisu bifa ATPtiin illee sappilaayii ta'uu danda'u jechuudha. Gaaffii sadaffaan immoo akkas jedha. Explain the energy changes involved when quicklime or calcium oxide react with water to form what? To form calcium hydroxide. Gaafa hydroxide uumamu kana boondiitu uumamu boondiitiin caccaba. Kan uumamus kan caccabus jira. Garuu immoo isa baay'inaan ta'e sana fudhannaa jechuudha. Salphaamatti kuni maalidha jennee yoo ilaalle enerjiin maal ta'a? Enerjiin riliizii ta'a. Maaliif yoo jenne boondii foormeeshinii jira. Kan bishaan kanaa fi kan waadarii kanaa fi kan kaalsiyeemii oksidaayidii kana gidduutti boondiin uumama. Gaafa boondiin uumamu immoo riliizii ta'a jechuudha. Kanaaf kuni egzootermikiidha jechuudha. Egzootermik. Inni kan biraan immoo gaafa laayimistooniin or calcium carbonate decomposed to give quicklime. Calcium carbonatein kun decomposii gaafa inni ta'u maalitti? Calcium oxideidhaa fi calcium carbonate dhiifama
gaafa kaarboon daayoksaayidiitti dikompoozii ta'anii maaltu ta'a jedhe dirqama boondiin lama as gidduutti uumamee jiru jira. Boondiin kun immoo cabuudhaaf maal barbaachisa? Enerjii barbaachisa. Enerjiin kun immoo eessaa dhufa? Bakkeerraa yookiin sarraawundiingirraa dhufuu qabaa jechuudha. So indootermikii ta'a jechuudha. Bakkeerraa absorbii godha waan ta'eef indootermikii ta'a jechuudha. Inni sirra jiru immoo salphaamatti egzootermikii ta'a. Maaliif yoo jenne yoo ilaalle naayitiroogiloosiriiniin kun kompoonent of daayinaamaayitii kan ta'e dikompoozii gaafa ta'u fakkeenyaaf kaarboon daayoksaayidiin riiliizii ta'a. Bifa maaliitiin? Bifa gaazii garaagaraatiin ho'a fuudhee sokka waan ta'eef riiliizii ta'a. Kanaaf egzootermikiidha jechuudha. Gaaffii kana ibsineerra jechuudha. Kuni deebi'eera. Draw an enthalpy diagram for each of these three reactions. Salphaamatti entaalpii isaanii kaasuudhaaf wanti isin gootanii fakkeenyaaf egzootermikiidhaaf kaasuu barbaaddan yoo ta'e koompaawundii egzootermikii yoo ta'e fakkeenyaaf diyaagiraamicha akkasitti kaasuu dandeessu. Akkas gootanii booddee reaktaantii asitti barreessitu jechuudha. Reaktaantii isa ta'e asitti barreessitanii piroodaaktii asitti barreessitu maaliif reaktaantiin guddaadha jenneerra waan ta'eef egzootermikii keessatti adeemsi kun diyaagiraamiin kun egzootermikii ta'a jechuudha. Garaagarummaan isee kana gidduu jirtu immoo entaalpii cheenjiidha jenna jechuudha. As keessatti maal ta'a? Fakkeenyaaf piroodaaktii reaktaantii negatiiva ta'a jechuudha. Maaliif reaktaantii guddaadha waan ta'eef negatiiva gatiin egzootermikiis negatiiva saayiniin isaas jechuudha. Indootermikiidhaaf kaasuu yoo barbaaddan immoo akkas gootanii piroodaaktii asirratti barreessitanii reaktaantii marga asirratti barreessitanii booddee gidduun kun maal ta'a? Cheenjiin entaalpii ta'a. Cheenjiin entaalpiin as keessatti maal? Piroodaaktii reaktaantiiti. Piroodaaktiin guddaadha waan ta'eef waan guddaarraa waan xiqqoo gaafa barreessitanii poozitiiva ta'a. So indootermikiidhaaf egzootermikiidhaaf salphaamatti akkasitti kaasuu dandeessu jechuudha. Gaaffii arfaffaadhaan. On a hot summer day, the water in lake stays cool, even though the air above it heats quickly, and the water stays warm at night after the air has cooled. Can you explain this? Gaaffiin kun kan inni gaafate fakkeenyaaf gaafa hot summerii gaafa ho'u inni laga jiru immoo bishaanni cabbii isaa ta'a kuulii ta'a. Yoo qilleensi illee ho'e kun maaliif ta'e jedhee nu gaafate. Salphaamatti kun kan inni ta'eef specific heat capacity dha. Specific heat capacity. Maaliif bishaanni specific heat capacity guddaa qaba jenneerra waan ta'eef guyyaa sababii fakkeenyaaf guyyaa qilleensi atmosferiin kun baay'ee ho'a bishaan immoo akka atmosferiin ho'in sababii high heat capacity qabuudhaaf dafee ho'a. Guyyaa maal gochaa oola jechuudha? Absorbii gochaa oola bishaan kana. Ho'a kana absorbii gochaa oola. Gaafa absorbii godhu kana even gaafa sana ho'uu dhiisuu danda'a. Garuu immoo akka ture absorbii baay'ee godhee sababii high heat capacity qabuudhaaf gara galgalaa ho'aa jechuudha. Gaafa ho'u kana immoo halkan dafee of keessaa gadhiisu waan ta'eedhaaf ammayyuu of keessatti qabatee ta'a sababii high heat capacity qabuudhaaf slowdhaa jechuudha. Kanaaf guyyaa kuulii ta'ee taa'uu danda'a jechuudha. Halkan immoo ho'uu danda'a jechuudha. Ganama kaatanii yoo dhaqxanii bishaan ilaaltan illee baay'ee kan ho'udha jechuudha. Sababni inni guddaan kanaaf sababa kan ta'e heat capacityidha jechuudha. So gara gaaffii shanaffaatti dabarra. Have you encountered an earthen stove in Jiramtag that takes longer time to feel hot? Explain why. Which stove stays warm for longer time after the heat source is disconnected? The one heats up quickly or slowly? Gaaffii kanaaf deebii kan ta'uu danda'u maal jedhaa? Injeeraa mixaadii yookiin immoo kan lafumatti ittoo garaagaraa hojjetanii jechuudha. Earthen stove takes longer to feel hot. Fakkeenyaaf stoovii mana itti biddeen garaagaraa tolchamu maalirraa jechuudha? Dafee ho'u. Maaliif
kileen nuyi jennu suphee. Kileen kuni yeroo dheeraa gaafa ta'uudhaaf maaliif innis akkuma bishaanii fa'aa wajjin wal fakkeenya qabu. Maaliif height capacity qabu waan ta'eedhaaf the material of the stone clay or earth yookiin biyyee gargaraarraa yookiin immoo kilee irraa hojjetama waan ta'eef kileen kun immoo height capacity qaba. Kanaaf istoofiin dafee nu erga ho'ee irraatii booddee immoo yommuu istoofii cuftanii warri istoofii yoo jiraate yaaluu dandeessu. Dafee immoo hin cabbaa'u yookiin immoo dafee hin qabbanaa'u. Maaliif sababii height capacity qabuudhaa fi sloodhaa jechuudha hundisaayyuu. Kanaaf inni kilee qabu dafee hin hoosii dafee gadi hin buusii jechuudha. Gaaffii jaaffaa. What property of substance is responsible for the observation in question 1 and question 2? Salphaamatti key property kan ta'u specific heat capacity dha jechuudha. Specific heat capacity. So specific heat capacity warroota gaaffii tokkoffaa fi lammaffaa jiraniif sababa ta'uu danda'a. Amma mata duree biraa walitti deebinutti nagaatti chaanaalii kana subscribe gochuudhaan nu jajjabeessaa.